ዮያ ሐርከፉን ዳወቶታ ደገፈቶታ ከኛኩን ሚዲያ ከሰን ቃንቄሾው ቃንቄንሾው ቱርበን ቱርበን ኢንቶረ ፌስቡክ ዩቲዩብን ከነስም ብረገሱ ሰጋን ዳግን ግልቻቲ ግንግልቻን ከኛ ሐራቀበቴ ከነስኒም ዲያቴ ጀነራል ቲቺ ከሰን ኩን ቀጠለን ሀብታሙ ለሙት ከነን ሰገንታ ከኛ ፋራታተን YouTube channel ikenya subscribe like share gocho kasumas malletto kedawulti obuten irgan kenya torban torbanin derbu salpat simbrega udanda agetumura saganta kenya tinwolin turan afira kenya kasumas irgan kenya yosetolte riota kesane dabarsu rapsu indegetna sininjen barri hagin gilchu ወጣብ ለገፈ ተተከኛ ሰገንታ ጉያራ ስኒፍ ቀበነዱ ፍነኩመ በከሙ ስፖንሰር ጎቹን ካኑጪና ጣበተን ጎበና ኤን አሶሴ ጎርሰ ሴራ በርባዱ ድመ ሴራ ቀብቱ ሙጠኖ ገበታ ወጎተ ኩደሰገሊ ኦሊቭ ሆረነን ኦጋስ ተጃጅሉ ገመቹን ኬኛ ጉዳዳ ጎበና እንዳ አሶሼት በላ ኮንኮላታ በላ ጥያራ ድመ ያካ ድመ ኢሚግሬሽን ድመ ማቲ ደብለቴ ድሞተ ሴራ ከሙረት ተጃጅለን ከነና ዋጅር ከኝ ንሙመን ሴንት ፖል ሚኒሶታ ዳ ቴሶን 2147 ዩኒቨርሲቲ አቬኒው ዌስት ስዊት 117 ሴንት ፖል ሚኒሶታ ዋጅር ከኝ ሰደሜ ባላንታይን 15720 ብሪክስሃም ሂል አቬኒው ስዊት 300 Charlotte, North Carolina, 28277 Jurutis Kota Tajajla Sinif Kennuf Opida Tajajla Siranut Kennuf Mamilton Kenya Ragada Lakov Civil Bila 1888 Gobana 5 Lukanamo 1888-462-3625 Gobana Nda Associates Gobana and the Associates Saganta Kenya Guyara sponsor Awangotan Kabajaf Ulfina Gudasinif Kamna Hawasni Kenya Biya America Nano Shetar Gamtan Imma Seirao Kabatan Gorsa Seirao Barbadan Wanto Konni Patina Mutano Waga Kura Sagali Olkan Kabu Gobana and the Associates Imma Seirao Kamifiyu Balakon Kolata Balat Iyara Imma Matit Imma Immigration Yaka Kamifiyu Gobana and the Associates Lakomsi Bilbila Toko Sade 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 Gobana 5 Yokis Toko sadet afur jala maso domi jaa di demishan Gobana en asose Dawo total da gevo tota kenya sagantagu yara pura dedu feti oso inderbin dura Wae aro hayu kenya mufti kenya gursa kenya bersisa kenya kapsa kenya dr ali birra dr ali birran baradu kana sana keza bara afan oromo hasawun itqani te keza afan oromo te wollise ada oromo nu bersise oromia biye jedamtu sirba nuti mullise harra waqayyo nagalatu lubun nu fjira ololli addada social media kana kesetti qaron oromo kun jirachu wori ilkan do kubbit taw wan addada wof garu waqayyon akana mameti namni wan barbade nama awa dinike wan pedesi awa waqayyon garu gara dinala la tontane gara namu qulqullu ilala aderon kenya lubbon nufjira amalle nufjira du waqayyon umuri si ar eresunjeda wan sitti ololamu kana hunduma warra ololutti waqayyon na debisu why dr ali birradu wa hasawu daf jere mitarra wanta kana wantin dubbadde fi ololodina te fis bakka kenne tontane yero namni kenya rakkatu nama kenya cina kan abatu yero dr ali birran fonu fata ka hunda kenya fonimmo indeddaba innu kubsata yero ni dukubsatetti biyarrafude biye dubai geese hori gudda milieni peddu allakamu rattibase wallansise kan biyetti geese biyetti gal shusadu wammo otontane hayyun kenya kuni konkolata male de mun kabode konkolata mileage 00 bite badasa na makenne abba qabeyna to ko qam ne maqan san nam qaro oromo derga geese oromo wan atik abdurati waqayyo dacha si fadabalu jede si ebisu mafin har maqa kana hunduma ka sajira kino abba qabeyna gat yadata biye uk tore wagayeddu daf amma biye tigale jira biye ke set investi gode abba qabeyna ti fuad dr ali birradu wafu de dubai ti wallan sisemti wan gudda inni kana ndro ojete sores sijarana bagada yeron biye yemen ke set dedde besana tiyara krefate biye yemen rarefa sa biye ti fu de gale namni awal sise yadata
galata guddaa qaba. Abbootiin amantaa keenya, paasteroonni keenya, sheekonni keenya, ustaazonni keenya, haadholeen siiqqee, maanguddoon keenya, abbootiin gadaa keenya nama yaadata kanaaf du'aa inni godhaasanii jechuudhaaf. Waaqayyoon kadhadhaafi namni akkasii nuufa baay'atu, namni akkasii nuufa baay'atu, namni qabeenya isaatiin uummata isaa tajaajilu, horiin isaa horii uummataati. Hojii babbareedaa baay'ee hojjeta, uummata isaa cinaa dhaabbata, artistoota ittiin gargaara. Namoonni akkasii kun jajjabeeffamuu qabu. Iyyoo isaa eebbisu hedduun siin boone nuuf jiraadhu umurii si haa dheeressu waan qabdu irratti dachaa siif dabalu siin jechuun barbaada. Hojii babbareedaa akkasii kana itti fufi. Anaaf immoo gaafumanni guyyaa tokko biyyatti galu boolee keessatti istiidiyoo gingilchaa naa ijaarta. Fayyaa ta'e. Wantootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya guyyaa har'aagaa qabadhee isiniif dhiyaadhee akkuma yeroo darbee keessummummaadhaaf biyya biraan ture tarkii magaalaa Istaanbul. Magaalaa Istaanbuliin laayifii seeneen keessummaa tokko wajjin wal isin barsiiseen ture. Keessummaan keenya yeroo sana har'as Dooktor Ta'aadha. Dooktor Ta'aan waggaa 14 ol biyya tarkii jiraate achi keessatti dooktora hospitaala keessaa hojjeta barumsa isaa achumatti xumurate. Viidiyoon har'aa kun baay'ee viidiyoo barbaachisaa informeeshinii jechuun maallaqa. Pilis hamma dandeessanitti nama keenya biraan nu ga'a. Nama keenya baay'eetu dhibee adda addaatiin qabamee rifalaariin biyya alaatti barreeffamee biyya alaa kanatti wal'aanamuu deema. Biyya alaa isaan deeman kana keessaa tokko biyya Tarkiiti. Biyya Tarkii kana keessatti namni keenya baay'ee rakkata. Sababiin isaa biyyi sun afaan hin beekan. Afaan Ingilishii hin beekan, afaan Firaanshii hin beekan, afaan Oromoo hin beekan, afaan Amaariffaa hin beekan. Kanaaf nama achii qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Nama ofii achii qabaachuun hoomaa waraabessaa keessaa fira qabaachuun gaariidha. Amma Istaanbul keessaa biyya Tarkii keessaa hayyoota Oromoo qabna, qaroota Oromoo qabna, dargaggoota Oromoo qabna. Yeroo achi dhaquudhaaf kaatan wal'aansaaf haa ta'u akkasumas immoo bareedina adda addaatiif dubartooti. Fuunduraafis dudduubaafis waa dabalachii warri dhaqanii dhiirri immoo warra kakoo afroodhaaf dhaqanii ilkaaniif dhaqanii waan baay'eedhaaf dhaqa namni keenya biyya sana keessatti horii barbaade yoo baatte afaan hin beektu taatee jennaan waan baay'ee nama goyoomsu nama ofii achii qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Namni keenya baay'een biyya keessaa horii ittiin wal'aanamuu qaba lafa dhaqee ittiin wal'aanamuu qabu afaan hin beeku rakkoo daddaarra bu'aa rakkoo kana hundumaadhaaf furmaata har'a isiniif deen dhufe yeroo. Maatiin gabaa faa dhaqanii suuqee adda addaa faa dhaqan magaalaa gurguddaa faa dhaqanii ijoolleedhaa waa fuudhanii galu waan mi'ooftuu faa waan arga waan babbareedaa wayyaa faa kophee faa fuudhanii galu akkuma kana anis gaafan karaa wayii deemu uummata kootiif maal fuudheen galaan jedha yeroo hundumaa sammuu na jeqa isa ammaa kanatti milkaa'eera ani baay'een gammade dooktor Ta'aa dooktor Naasiruddiin faa ijoollee iddoo hojjetachitti wal baruu kootti baay'een gammade biyyi sun baay'ee nama goyoomsu maaliin nama goyoomsu nama haatu kiisii keessa galanii horii namarraa fuudhatoo hin taane. Waan doolaarii 50 gurguran doolaarii 50 hin jiru yoo afaan hin beektu taate baay'ee rakkisaadha. Kanaaf furmaata sana argadde har'a dooktor Ta'aa wajjin gaaffiif deebii gabaabdu seen isiniif godha. Mee dooktor Ta'aa hordoftoota qaanqeesha wajjin akkati wal bartuun si hafeera. Maqaan kiyya dooktor Ta'aa Nagoo garuu jedhama. Kan dhaladhee guddadhee Oromiyaa keessatti magaalaa Itayyaa jedhamtuudha. Haayiskuulii kiyyaas asallatti xumure. Biyya Turkii ammoo as dhufee meedikaala asitti baradhee erga eebbisame waggaa 14 kiyya asitti dalagaa jira ogeessa fayyaa ta'eetiniin. Kana fakkaata. Ayyee hedduu galatoomii dooktor Ta'aa egaa akka nageetti dooktor Ta'aan asii biyya Tarkii magaalaa Istaanbul hospitaala mootummaa keessaa hojjetaa jedhan ammam dhugaadha. Ani hospitaala keessa hojjedha ministeeri of heelzii keessa dalagaa eegumsa fayyaa ministeeri eegumsa fayyaa jechuudha ogeessa fayyaati. Ulfaadhu dooktor Ta'aa dooktor Ta'aan abbaa ijoollee meeqaati? Abbaa ijoollee sadiiti ijoollee sadii qaba. Haati warraan kee nama biyya keenyaati? Nama biyya keenyaati. Isillee ni ogeessa fayyaati. Asuma hospitaala asii keessa dalayiti isillee. Ayyee hedduu galatoomii dooktor Ta'aa egaa oduun dhagee waa'ee kee irraa dooktor Ta'aan hospitaala mootummaa keessaa hojjetaa sana duwwaas immoo miti hojii idila isaa biratti namoota keenya biyya adda addaa irraa wallaansa adda addaatiif as dhufanis immoo tajaajila adda addaa kennaafii jiraanuun jedhan tajaajila akkam akkamii kennaa jirta hawaasa? Galatooma
dhugama namoonni dhukkubsatanii yookaan immoo osoo hin dhukkubsatin as dhufanii sababa adda addaatiin erga as dhufanii booda yaala barbaadan hedduutu jiru. Lakkoofsa nagana jechuun nama dhiba. Keessattuu warra biyyarraa dhibee gurguddaa akka dhibee kaansarii gosa adda addaati. Kaansarii yoo jennu kaansarii jalaayyuu kaansarii harmaa ta'uu ni mala, kaansarii dhiigaa ta'uu ni mala, kaansarii sombaa ta'uu ni mala, kaansarii garaachaa ta'uu ni mala, gosti kaansarii hedduu kasamuu ta'uu ni mala. Harka caalu nama hedduutu biyyarraa dhufa. Kanullee biyyarraa finneetiin asii yaachisaatiin hin jiru hedduutu jiru. Harka caalu dhibee gurguddaadha. Lammata immoo warra kalee jijjiiratu barbaadu renal transplantation kan jedhamu jechuun kalees tahee tiruus tahee biyya kanatti erga jijjiiruu eegalanii waggaa 40-50 gaheetiin hin jira. Histirii yeroo dheeraa qaba. Kan sadaffaa immoo sarjariidhaan hedduu akka kunoo diskii mormaallee tahee diskii dugdaa ta'uu ni mala. Sarjarii narbii wal qabate kan gosa kamiitu. Itti aanee ammoo onneedha. Onneedhaan dhibeewwan onneedhaan wal qabatan keessattuu koronarii aartarii diseezes yookiin immoo maal jedhama dhibeedhaan hidda dhiigaa onne irraa ka'an kanneen wal qabate hedduudha. Akka biyya kanatti yaalli isaanii godhamu onneedhaan wal qabate keessattu baay'eedha. Tokko lama jedheetiin yeroo gaafa kana keessa seenuu hin danda'u. Dhibeen biraa ammoo kan biyya kanatti baay'inaan namoonni dhufanii yaalamaa jiran dhibee wal hormaataatiin wal qabatee yookaan maseenummaa yookaan immoo IVF wanna jedhamu jechuudha afaan meedikaalaatiin. Kuni baay'inaan dalagaa biyya kanatti. Dhiiraas tahee dubartiidhaaf namoota rakkina wal hormaataa qabaniif yaalli biyya kanatti bal'inaan godhama. Namoota yoo xiqqaate gara nama 30-40-50 gadii miti namoonni biyya keenyarraa dhufanii asitti yaalamanii yookaan immoo yaalarra jiran. Dabalataan ammoo esteetik bareeduma. Esteetik yoo jennu hedduudha. Kunillee gabaabsi yoo isin hime harki caalu hair transplantation rifeensa dhaabuu. Kunikaa yeroo yeroon dalayna yoo xiqqaate waggaa 3 waggaa 4 gaheetiin hin jira. Nullee koorsii kanaa fudhannee irratti dalagaatiin hin jira. Lammata ammoo bareedumaan wal qabatee hedduudha. Tokko tokkoon isin ibsuuf fakkeenyaaf bareeduma kadhiiraa ilaalchisee warra jaayinookiroomaastii yookaan immoo harma guddatu yookaan ammoo ulfaatina qaamaa hir'isuu. Akkuma beekamu ulfaatinni qaamaa akka malee dabaluun dhibee adda addaatiin nama saaxila. Keessattuu kiroonik diziiz laayik dhibee sukkaaraa diyaabeetiks jechuun harka caalu dhibee meetaboolik diziiziis yookiin immoo dhibee akka amma isin hin jedhee kanneen foorri saaxilamu namoota Itoophiyaa keessa jiraatan osoo hin ta'in Yuroop irraa fi Ameerikaa irraa dhufu harki caalu yookaan biyya Arabaati irraa dhufu. Kanallee yeroo dheeraaf sarviisii isaa akkuma kennetti estetikiin ka dubartiis ka dhiiraas akkuma jirutti tahee wal hormaataan dabalatee akkasuma rakkina qaama saalaa fakkeenyaaf amma premature ejaculation yookaan ammoo afaan oromootiin namni tokko daqiiqaa tokko gaditti in average jechuudha. Quunnamtii saalaa raawwateetiniin yeroo gabaabaa keessatti ejaculate kan godhu yoo tahe primary ejaculation jedhama. Kuni namoonni rakkina akkasii qaban rakkina ammoo qaamni saalaa isaanii irreeshan yookaan immoo ka'uu fi diduu meedikaalii jechuun rakkina yoo ta'u taate dhibeen akkanaa kun biyya kanatti baay'inaan yaalli isaatiif hanga sarjarii dabalatee jechuun baay'inaan irratti dalagama. Hayyee hedduu galatoomii Dooktora. Erga waan kana hojjechuu jalqabde waggaa meeqa ta'ee jirama? Ani duraan barumsumarra ture. Ani hanga keessattuu meedikaal iskuula waggaa 2ffaa barumsumaan dhala waan biraa hin beeku iyyuu waggaa 2ffaa irraa jalqabee sababa adda addaatiif barumsaanis tahee biyyoota adda addaa deemee argeetiin hin jira. Ameerikaas hanga yeroo 2-3 Yuroopis as keessas biyyoota Arabaas. Biyya keenyas yeroo tokko deddeebi'ee argeetiin hin jira.
kunni maal agarsiise barbaachisummaan fayyaa yookaan immoo tajaajilli fayyaa keessattuu hawaasa keenya keessatti gahaa akka hin ta'in na agarsiise. Akkasumas namoonni adda addaa biyya kana dhufaniitiin yaala dhufanii rakkatuun isaanii kaka'umsa yookaan inishiyeetivi addaa na keessatti uumeetiin jira. Akka isaan gargaaruuf wantoota adda addaa hojjetan na kakaaseetiin jira. Kanaaf ani tokkoffaa waan kana ka yaaduu eegale abbaan kiyya bara 2012 akka biyya afaan akka lakkoofsa faranjiititti dhukkubsatanii mana yaalaa deddeebi'aa turan. Maaltu dhukkuba yoo jenne yeroo mara duyde himatan. Dhibeen isaan himatan kun yeroo mara qorra jedhaniitti biyya keessatti lilma waraananii yookaan immoo xabalaaf deemanii yeroo saniif hin wayyaaya. Garuu yeroo xiqqoo ture itti deebi'a. Amma waa'ee diskii kana ka'anillee baay'ee baradheetiin hin jiru yoo sarreefu medikaal iskuul waggaa 2ffaa ol 3ffaa keessa jira. Deemee MRI isaanii Adaamaa Jeneraal Hospitaal deemnee kaafnee MRI result isaanii yoo laallu dhugamatti diskiin lumbaar diskiin herineetid yookaan protruutid yookaan immoo baheetiin hin jira. Afaan Amaaraatiin disk mansharaatiin jedhan san jechuun san booda biyya kana deemanii na bira dhufanii akka yaadaman itti himnaani kuni qorra yaala biraatu nan barbaachisu jedhan na didan. Dhumarra akkuma godhe godhee amansiisee biyya kana fidi. Biyya kana yoo fiduu doktorri biyya kana ogeessi fayyaa biyya kana barsiisaa kiyya akka ta'e ilaalee ilaallanii sarjarii haguun kun waan salphaadha naan jedhanii. Amma sarjarii yookaan oopereeshinii kana narraa fudhatuu didan. Akkuma beekamu biyya keenya keessatti namni tokko yoo oopereeshin ta'e waa hedduu waan isa mudataa jiruufi hin sodaatu namni. Yoo sarjarii ta'e sarjarii booda waa hedduu dhabaa. Complication maybe infection adda addaatti uumamaa yookaan immoo faultii adda addaa yookaan dogongora adda addaatti uumamaa kanaaf jecha an sarjarii hin ta'u jedhanii na didan. Dhumarra akkuma godhe godhee amansiise jimaata waaree booda mana yaalaa hin dhahinee wanti barbaachisaan marti hin godhamee sarjarii godhamanii sarjariin diskii kan biyya kanatti maayinar sarjarii guddaa miti. Deeqa 45 qofa itti fudhate. Haga turanii bahanii maal haga jennu sa'aatii tokko akkana hin bahanii guyyaa 2 immoo gara manaa deemne sarjarii ta'anii. Gaafa guyyaa 3-4 akkana eenyutiin hin jennu kaaniitumaan deemuu eegalanii gaafa 7 gahu fayyee galu malee naan jedhan. Of course sarjariin maayinar sarjarii ta'ullee erga oopereeshin ta'anii booda yeroo wayii waan barbaachisuuf kan bultii 15 akkanaas hin tursiisne sanii booda nagaa taran. Amma barri akka faranjiitti 2022 waggaa meeqa waggaa 19 yookaan 10 gahaniiru. Waggaa ni dhufu waggaa 2 yeroo tokko dhufanii ni ilaalamu wanta kan arginu. So ani yaala biyya keessa namoota biyya keenyarraa as fiichisiisee asitti yaalchisiisuu fi namoota ofii isaaniitti as dhufan asii gargaaruu eegale akka carraa ta'e abbaa kiyyaan jechuudha. Erga isaan dhufanii booda namoonni hedduu rakkina prostheetii. Ka qaban ka asitti yaala argataniitiin gara biyyaa galan waggaa meeqa jechuun walumaa galatti ani waggaa kudhaniif aktiivli yaala kana yookaan immoo sarviisii kana ni kenna jechuudha. Of course gara miidiyaa bahuu wanti ani hin barbaanneef tokkoffaa dhugamatti yeroon illee akkasitti nu hin geettu hojii idilee hojjannaa. Maatii qabnaa dabalataan ammoo namoonni waan akkanaa dalagan ana wajjin dabalatee na muraasa waan ta'eef yeroo nu hin geettu. Kanaaf as baaneetiin akkana hojjetuu hin dandeenye. Amma immoo nama nu wajjin hojjetu ogeessa fayyaa baay'ee qabnaa biyya kanatti gargaaraa ogeessa fayyaa baay'ee qabnaa. Sarviisii bal'ifne namoota karaa hundaanuu kan esteetik illee ta'e meedikaalaanis ta'e gargaaruu ni dandeenya jechuu amma. Amma qofaa keemmata jechuudha gareedhaan jirtu. Dhugaadha. Nu amma hiriyyaan kiyyaa keessattuu Dr. Nasraddiin duraan gaa magaalaa garaagaraa jiraanna turre amma immoo magaalaa Istaanbuliitti ol lama iddoo manni jireenyaas ol lama iddoon hojiillee ol lama isa wajjiin waan hundaa waliin mari'annee akka ogeessaatittis bakka piroofeshinaalizimii barbaachisus waliin mari'anneetiin hojjenna. Lammata ammoo
wanti nuyi wogga kudhan kana keessatti baranne yoo ka jiraatu taate hiriyoota doktoraa jechuu biyya kana keessatti hedduu horanneerra. Barsiisonni kennas hiriyoonni barsiisota kennas nu hojii kana bal'inaa waan hojjetaa turree fi namoonni hedduu nu beeku nullee ni beekna. So rakkinni tokko yoo nu qunnameetiin hin jedhee meedikaalii nama lakkoofsuma yeroo takka bilbileetiin argatuu dandeenyu bakka hundaa ni qabna. Kanaafi osoo wanti tokko wanti yaalaan wal qabate dogongorri wahii yookaan ammoo wanti nu hin beekne wahiitu osoo ka jiraatu taate inbaayiroomantii kenna hiriyoonni kenna ka doktoraas tahee ka gargaarsota doktoraas tahee abbootii hospitaalaas tahee hospitaalota gurguddaas tahee hunda isaatu bilbilaanis tahee qaamanis osoo argatuu dandeenya. Kun nullee akka konfidansii horannu nu godheetiin hin jira. Dhugamatti namni kenna hedduu rakkina isaa hoyimatee hin danda'u. Nuhi yeroo hedduu bakka isaa buuneetiin yookaan rakkina isaa san isaanii himna yookaan ammoo namoota kanneen bakka isaan jiranitti ergaas dhufaniitiin hin jedhanii yaala duras tahee yaala boodas bakka isaan jiranitti deemnee laallee ofuma kennaaf egzaam goone waan isaan barbaachisu waan isaan hin beekne yoo irratti argine kunis barbaachisaa waan akkanaa tahuu qabna jennee daariifti goona. So biyya kanatti nama gargaaruu keessatti wanti barbaachisaan rakkina namaa beekuun wanti namni sun barbaadu beekuun. Isa tokko tahee yaala gahaa osoo baasii hin taane hin baasin osoo ammoo biyya hin beekne kana keessatti rakkina adda addaatirra hin bu'in dhufee asitti gargaaranii wanti isa barbaachisu hunda godhanii fi gara biyyaa galchuun yookaan immoo gargaarsi inni barbaadu san kennuunii fi waan guddaadha. Kana rispoonsibiliitii salphaa miti. Rispoonsibiliitii kan ammoo adda kiyya waan raawwatuu hin dandeenyee fi. Namoota adda addaa wajjin hojjanna ogeessa fayyaa yoo taate akkuma isin himee warra eerpoort irraa fuudhaniitiin hanga iddoo isaan qubatanii kan nu gargaaru tiraansfer illee adda hin qabna erga hospitaala gahaniitiin jedhanii sarviisii achi keessaas tahee yaalaan duras tahee yaala boodas tahee wantoota namni isaan barbaadan hanga as jiran karaa isaanii guutuu keessatti illee namoota. Teamworkii nu wajjin dalagaatiin hin jira ni qabna jechuudha. Hayyedduu galatoomi Dooktar Taa. Hawaasni keenya dhugumatti uummanni Oromoo uummata carra qabeessa. Biyya Tarkii yeroo lama naqe amma fedhe horii yoo qabaatte uummatichi afaan hin beeku. Afaan waan hin beeknee fi horii isa dhibba kaffaluun sirra jiraatu yeroo itti kuma kaffaltu faatu jira. Kominikeeshiniin baay'ee nama rakkisa waan ta'eef. Namoota akka keessa sadii kanaan garuu achii qabaachuu isaatti hawaasni keenya carra qabummaadha. Mee dooktor iddoo adda addaa irraa namni gaachi dhufa rifaraariidhaaf hin dhufu akkasumas immoo bareedinaafis hin dhufu namni dhukkuba wayii dhukkuba isaa himatee dhufe dhukkubni sun immoo erga achi ga'ee waan biraa ta'e fa'a mudannoof mudannoon si mudate maaltu jira? Galatooma gaafii dhugamatti gaafii ka'uu qabuu fi gaafii bareeda nu gaafattanii galatooma. Biyyoota adda addaa irraa mudannoo fi muuxannoo adda addaa argadheetiin hin jira. Peeshantiin fakkeenyaaf wanti ani hanga yoonaa hin daganne keessa peeshantii tokkotu ture Adaamarraa dhufanii ammallee most likely faamilii taaneetiin hin jirra. Biyya kana dhufaniitti biyya kanatti biriist kaansar jedhaniin Itoophiyaatti achirraa rifar godhanii dhufan. Yogguu dhufanu yoo dhufan kaa waan biyya hin beekneef dallaalaan dhufanii erga dhufanii ammoo hospitaalli isaan dhaqan hospitaala maallaqaan isaan furdi godhuu hin dandeenye wahii geessan. Hospitaala maqaa dhahuun barbaachisaa miti. Erga achi dhaqanii ijoolleen maatiin kun osoo yaalallee hin argatin osoo immoo dhibema isaanii kanaayyuu biriist kaansarii makana ta'uyyuu kaansarii harmaa jechuu kiyya oduu isumaa ta'uyyuu addaan hin baafatin maallaqni harkaa dhumte. Maallaqa xiqqaa miti maallaqni achi baasan. Gaafa kaanii maatiin kun gara deeman dhabanii charchii as jiru deeman. Guyyaa wiikandii charchii deemaniiti. Achitti namootaan wal barataniiti waan dhufaniif namootatti himatan. Namoota himatanii jennaan nu beekuu fi mee namni akkanaa hin jira nama kenna isin gargaaruu hin danda'a ofillee ogeessa mee isa bira dhaqaa jedhanii. Maayii hin dhufanii naa bilbilanii gaafa naa bilbilaniitiin jedhanuu namni kun imimmaan gannaqe dubartii
rakkina ofii himatuu dadhabdeetiin hin boonte. Ani haadha ijoollee lamaati. Manaa baheetiin tiyyaallee alatti hafee jira. Ijoolleen tiyyaallee ganamaa galgala maamaa jedhaniitiin natti bo'atiin jiru. Ani immoo dhibee baadhadheetiin gara deemu wallaaleetiin jira. Biyya hin beekne keessa jirra. Nu gargaaridha. Ani booyicha isiitirra wayii dubbatu dadhabee maalii tikkeettii bitee magaalaa yoo san Istaanbuul hin galle magaalaa Saamsuun jedhamu jira achi dalaga ture. Maatii kana iyyaamee hin fide yoo fideetiin jedhu rakkina nu hima. Rakkina nutti hin fidan rakkina ofii nutti himannaani odumaa hin tursiisin barima san fuunee hospitaala geesse. Hospitaala hojjannuun geessine warra hospitaalaattis akka isaan harka waan hedduu rakkataniitiin jedhan maallaqa bakka hin taanetti akka baasan itti himnaan warra hospitaalaa maallaqa hin fidanii namoonni warra nu beeknu hospitaaluma abbaan kiyyeetti sarjarii ta'e. Yaala isaanii nu eegalanii saniin booda sarjariin ta'anii kiimootiraappiiwwan barbaachisu hundaa hin godhamee fi namni sun dhumarra hin fayyee erga fayyeetiin jedhee booda waan hedduu na hubachiise. Maal isaanirraa hubadheeta? Tokkoffaa yaala jedhanii manaa bahanii yaalallee osoo hin argatin duniyaa ofiittillee odoo hin hafin kararratti namoota hedduutu hafaatiin hin jira jechuudha. Turkii maqaa dhaatanii dhufan odoon akka gaafsan sababa ta'uu fi baanne maatiin kun waamee qaba. Fayyaa ofiis duniyaa ofiis maatiin biyya jirullee rakkina keessa seenaa ture. Tokko kan lammaffaan ammoo fakkeenya akkanaa baay'eedha. Lammaffaan ammoo dogongorri tokko biyya kamuttu inuma dalagama. Haa ta'u malee dogongorri fayyaa biyya keenya keessatti dalagamu muraasa hin jedhamu. Istaatiksii hanga yoona arginarra. Waan nu qunname keessa yeroo tokko peeshantiin biyyarraa kaleen isaa feelde ta'eetiin jira. Kiroonik reenaal feelar jedhaniitiin erga kalee jijjiirradhu jedhanii. Nama kana abbaa ta'aniit, intala ta'aniit, obboleessa ta'anii nam sadii ta'anii dhufan. Gaaf dhufanii jedhanu akkanuma namni gara kiyya ergeetti hin dhufanii. Cheekaappii awwaalaa hin goone yoo gooneetiin hin jennu laaboraatoorii kaalii imeejingi irratti illee wanti reenaal feelar jedhamu evidensii wayiitu hin jiru. Namni kun dhibeen isaa dhibee biraati dhibee haayidiroonefiroosis jedhamu kana. Dhibee kana biyyatti akkamitti akka miis godhan illee hin beekne. Nama kana farzal investigeeshin yoo goonu. Reenaal feelarii wayiitu hin qabu. Kiriyaatiniin isaa nagaha. Reenaal parankeemaan isaa nagaha. Wanni martu nagaha waan kaleen wal qabate. Even reenaal tuberkuloosii illee ruul awwaatii godhuuf yoo yaallu oomuu keessa hin jiru waan akkanaatu hin qabu. Kumarra nama kana odoo inni kalee abbaan odoo intalaaf kalee kennuu fi qophaa'aatiin hin jiru diyaagnoosisiin isaa jijjiiramnaaniin maatitti yoo waan himu never jedha. Itoophiyaatti Piroofeesar Reebaluu akkana nuun jedhee akkana jedheemma dogongora ta'uun inuma hin malle jedhanii nadidanii halkan tokko hin haasofne akkuma goonee amansiisne. Barii lammata yaala hin geessine opereeshinii isii hin dalagamee fi intala gaafa kaanii abbaan amanuu dadhabe. Dogongorri hagana gahu uumamuu hin danda'u jedhe. Intalli erga yaalamtee guyyaa lammaffaa sadaffaa akkasumas jettu guyyaa guyyaan piroogireesiin ishii gaarii ta'ee deemtee hiitni lukaa fayyoo duraa hangas gahuu kanaaf ishii akkasii sun martiinsa irraa. Kanaaf sirraa abbaan amma abdii horatu eegale. Waan biyyatti isa qunname hospitaalli inni hin dhaqin hin jiru Finfinnee keessatti hospitaala dhuunfaa. Dhumarra maal nuun jedhanii dhaamsa akkamiin dhaamseeta tokkoffaa. Anis biyya yoo galii hin callisu isinillee haga dandeettanitti hojii kana dalaguu itti fufaa. Osoo isinii wal qunnamuu baadhe silaa anillee kalee kiyya kalee nagaa hin dhaba. Intalli tiyyaallee kaleen nagaa silaa irraa baasaniitiin kompilikeeshinii adda addaatu developpi godhuun ni mala ture. Isin lubbuu kiyyas baraartaniitiin hin jirtu. Lubbuu daa'ima kiyyaas akkanaa bararamtu sababa naataataniitiin hin jirtu. Galatooma hojii kana itti nuuf fayyadan. Yeroo tokko akkana fooltiin ni uumama. Fooltii kanas hedduu. Nama meeqa akka biyyatti kaansarii jedhaniini akka kaansarii hin ta'in. Akka kaansarii jedhaniitiin kaansarii akkanaati jedhaniini kaansarii biraa akka ta'e. Meeqatu jira. Keessa deemnee oduu haasofne.
dugongorre kana asille no je injir umiti kana akakena titi sini kase garu dugongorri biyakena jirus akaso lamatammo tajajil li fayya biyakena jiru akmanu martubenu bayetika ustali gurgudda nakasi kana kake sattu technology hamaya gurgudda ganini workabate injiru biyakena tamma kezi kansari kese tutti uti walqabate yoganimmo kansari heddu walqabate tin yall injiru biyakanat minimal invasive surgery heddu tu develop ite jira ka technology war bach heddu tu jira coronar icu gurgudda tu jira so charambi tun qabdu arkasuma charanna mihe naqabu yo itsirt fayda net ninje le gudda harka he najir harka dukusata harka mati dukusata jire chukiya patientin duma nama lam tani america rafa duwarti lama ufani luti ukubetinin ukubbi luka kanaf yala barbadani mane alagisi namonde kunna be bigara mane alangisi ne akacharra mane usala ken anu jedulle miti ko jino jedungesi ne yogesi ne jinnu full check up yogo nu duharra ne patientin tuni ischemic heart disease kapti kesat la plus coronary disease kapti coronary artery disease kumara kanettimnanin kana dibe onne qabdawo jenu qebelu dit america dufe america tilal dio masana la le mejja jahadura dibe kasitu in kapwani sirri metiyat kumara hiriyan isis ani le hanga dandamitti hina mansisne yo mansisne tinin jennu yale ni egalle coronary angiography ingudani samboda stent wonde jedamu tujira stent ke sen kahani da halamata jartentun kalukan hokkoltu kadurani maybe orthopedic case ta unni mala jenne orthopedic filu fi kopatine tur stenting alefi coronary stenting alefi jennan yala medical treatment le egalla nagoman demu egalt kanawnt isni kasefi toko biyi turki kara yalatin bae din tinye tunwar azira nefi miti biyo to gurguddo europe sta he us is yakena nis demni arginetin injira hospitalo ta chi sale arginetin injira yal azjiru yala ham amit namon nedun hubanno obi yakana himbekan yal azjiru gamati ya nijira yal gurguddan biyo to gurguddan ke sayira hundi saatu almost injira kuricharra harufti america tibe hije jabud asitlene argitan tekniki wahi biyo to kana jahala gurguddan ke satiyo develop bitai asitle yo ni argitan manikon umata hojjata umata murkatu ogeshi fayyabi yana gurgamati bayi cimo so dogongora adda kanin yo arginetin injennu no ammo balinan jabinan sirta kujen warwana dogamati namakamuyu enumma isatin odontain namumma isatin gargaruni barbanna hanga azjiru jechura karafakata haye dugalato mi doctor ta odefanno baye sirarga chajira saganta ko garagolo butti de manjira kabra wonten sigafachu barbade biya canada america farra europa farra dofuni biza argachun baye namarrakesu biya turki dofuraf biya ka ethiopia africa ke samonem mi dofuda fi vizan akam namarrakesu processi visa sadammo isin turawatafmo akamittin hawasa gargaru dandesu well gafi bare daga fattani akuma jettani worri shanghai visa qabu fi visa canada stahe kan america worra qabu fi electronic visa fudatu isani fi visan rakini visa injiru nama biye kana dufu barbadu yala isa dursa contact nu gode uso as hin dufin dura wa hunda wan barbad hunda nu ga hate tinin odoin as hin dufin wa hunda hutumun dandina yo achiti wanti ala me kajira tisat le medical report isan yo no rge tinin ge bisalale treatment plani biye kana ni basna fi pakke na kono min tokko de basa da batu barbade yo kajir utate de basa isa analysis sura kase no ergu hin danda analyze ni gona erga analyze goni boda treatment plani ke ne tinimna
maalaqa isa barbaachisu itti himna, koosti agam isa barbaachisu kan hundaa'u itti himna. So informed ta'ee ittiin qophaa'een dhufaa gaafuma inni dhufuuf ka'ee booda tikeetti ofii hin bitataa, eerpoort irraa deemnee hin fuunaa, hin qubachiifnaa, sammoota yaala isaa hin xumuraa fi salphaa. Yoo gara biyyoota Afrikaatii fi biyyoota Arabaa jiranitti deebine maaltu jira seetanii? Viizaa fayyaa argatuun biyyoota kamuurraayyuu hin ulfaatu. Yoo karaa seeraa hordofan hin ulfaatu. Fakkeenyaaf nam tokko biyyatti yoo dhukkubsatee yaalarra ka jiraatu taate wanti inni godhuu qabu medikaal rippoortii isaa qofa nu erga. Medikaal rippoortii nu erga. Fakkeenyaaf namni tokko maal dhukkubaa jennu gool bilaadar stoon yookaan immoo koolilitiyaaziis qabaa jennu. Namni kun rippoortii medikaal rippoortii yookaan immoo imeejingi rippoortii altiraasaawundis ta'uu mala siitii iskaanar rippoortii ta'uu hin qabaa mara rippoortii nu erga. Erga rippoortii san nu ergee rippoortii san ilaalla. Yoo dandeenye nama san illee quunnamuu barbaadna bilbilaanis ta'ee maaliinis ta'ee. Saniin booda keessii isaa erga laallee booda asii beellama qabneefi hospitaalitootti beellama hin qabnaafi dookumantii asii isa barbaachisuun qopheessinaafi. Isa gara embaasii erginaa isaaf illee ni erginaafi saniin booda dookumantii barbaachisu qabatee embaasii hin deema. Warri embaasii faayilii isaa ergirraa fuudhanii booda nuyi ni hordofna. Inillee achiin hordofaa nullee asii ni hordofna. Maalirra akka ga'e peeshantii kenna waan ta'eef ni hordofna. Viizaa isaa akkasii proses goona. Kanarra wanti hubatamuu qabu viizaa meedikaalaatiin namni biyya kana dhufuu qabu nama dhugama yaala barbaadu ta'uu qaba. Viizaa meedikaalaatiin dhufnee asitti waan biraa hojjetuu barbaadna akkas ta'uu barbaadna yoo jedhan akka hin dogongoru. Inni toopikii addaati. Karaa sanillee akka hin deemne nama ni gorsa. Namni tokko yoo asitti yaalamuu barbaade qofa viizaa meedikaalaatiin dhufuu qaba. Biyya kana jiraatuuf asitti hojjetuuf waan biraa ta'uuf viizaa meedikaalaa gaafatee as dhufuun rakkina mataa ofii qaba. Namoo karaa kana osoo hin yaaliin dura nu haa mari'achiisu. Informeeshinii gahaa kenninaaf. Namni as dhufee odoo hin rakkatin dura namni informeeshinii biyya kanaa hin qabne bakkuma jiru san taa'ee kontaaktii nu haa godhu waan isa barbaachisu nuuni goonaaf. Yoo meedikaalas ta'e. Akkuma misniin jedhe invitation letterii gara embassies isaafis ni ergina. Faayilii Itoophiyaa irraa barbaachisu jira. Sanniin itti himna yookaan immoo bakka bu'oota keenya akka Itoophiyaa jiranitti faayila isaan nu erganii isaan ni qopheessanii fi embassiin seenanii faayilli isaanii embassiin seena embassiin viizaa rukutaaf. Viizaa bultii 45 rukutaaf. San booda viizaa isaanii erga fudhatanii booda tikkeettii isaanii hin binnaa yookaan immoo ni bitatu. Eerpoort irraa fuunee bakka waan barbaachisu hundaa nutu'uudhaaf yaalallee yaala durallee yaala boodallee waan barbaachisu hundaa'u nutu'uudhaaf jechuudha. Dhimmi viizaa kana fakkaata. Hayyeeddu galatoomi dooktorta. Kabiraan immoo wanti si gaafachuu barbaade namoonni keenya yoo biyya sana wallaansaaf dhufan amma fakkeenyaafi dhukkuba isaanii sana wallaanamuudhaaf yookaan immoo waan dhufanii sanaaf yoo gatii ammanaan isinii raawwatama jedhame yoo dhufani. Kan sireefaa kan tiraanspoorteeshinii eerpoortii irraa fuudhanii lafa hoteelaa fidu hoteela irraa immoo fuudhanii lafa hospitaalaa geessuun suni waanuma kaffalan sana keessa jiramoo qofaatti kan kaffalamu. Kuni akkam seetanii yaala irratti hundaa'a. Fakkeenyaaf namoonni tokko tokko hospitaala illee yaala fayyaa illee iddoo jiraataniis iddoo qubataniis. Eerpoort irraa fuudhaniitiin bakki isaan barbaachisan geessu kanneen hundaayyuu nummaan akka qopheessinu barbaada. Nuyi yeroo hedduu akkasii qopheessina. Kan tiraanispoorteeshinii kan hoteelaa maal maal kunniin kafaltii hin barbaachisu. Yoo estetik ta'e pakkeejima isaan keessa ta'a. Fakkeenyaaf namni tokko dabbasaa dhaabatu yoo barbaadu taate dabbasaan isaa erga analaayisis ta'ee booda. Yoo gatiin pakkeejii kennamuuf taate kunniin martuu isuma keessa oola. Yoo abbaan immoo lakki ani asis dhufuu tiraanspoorteeshinii anuu hin barbaadu akka jedhu taate illee sun filannoo isaati. Garuu yeroo hedduu tiraanspoorteeshinii fi waan barbaachisu yoo estetik ta'e keessuma oolchina. Yoommoo estetik hin ta'in yaalli waan adda ta'uufi yaalli hanga fudhatullee waan hin beeyneefi fakkeenyaaf yoo sarjarii ta'uu taate yeroo dheeraa ta'uu ni mala.
nama hospitala akka inni jiraatu hoteela keessa akka dhiifama hoteela keessa akka inni jiraatu recommending goon yeroo walaa san qofa ni finna hoteela keessa yeroo muraasaaf qofa ni qubata saniin booda hoteela irra yookaan mana guest house'iin guuteetiin ni jira yookaan immoo mana kiraa fudhatanillee taa'uun inuma danda'ama kanneen kanneen recommendi goona financially kanatu irra wayyaafi namoota yaala yeroo dheeraa barbaadaniif jechuudha. Namoonni yeroo dheeraa yaala dheeraa barbaadan ammoo kana qofaallee miti dabalataan sarviisii adda addaatu kennamaafi soo yaalli isaanii murteessa jechuudha. Biyya kana erga dhufanii booda yaalli isaanii murteessa. Yaala yeroo gabaabaa cheekaappii ta'uun ni mala bareedumaa ta'uun ni mala kunniin yaala yeroo gabaabaati. Yaalli yeroo dheeraa ammoo sarviisiin isaallee adda. Kan yeroo gabaabaa yoo ta'e wanti martochoon keessa ta'a. Hayyee galatoomi Dr. Taha egaa sagantaa keenya raawwachuu dura gaaffii xumuraan sii qabu namoonni dhufuudhaaf fedhii qaban karaa kamiin isin haa quunnaman akkamitti isin haa argan bilbila qabdu moo karaa iimeelii qabdu moo karaa feesbuukii qabdu mee dhabtuu daawwattoota keenyatti nu himte. Lakkoofsi waasaappii illee hin qabnaa telegiraamas ni qabnaa feesbuukarra illee hin qabnaa akka guruupitti hin banne malee. Namni lakkoofsa bilbila keenyaatiin nu qunnamu barbaadu bilbilli keenya duwwaa duwwaa 95 63 45 17. Namni iimeelii keenyaan nu qunnamu barbaadu drtahanago@gmail.com yookaan ammoo drtehanego@gmail.com kanaan nu qunnamuu ni danda'anii. Hayyee hedduu galatoomii Dr. Taha ulfaadu Dr. Nasiruddiinis cinaadhuma isaa jira dubbachuu xiqqoo isheen saalfata waan ta'eef hin dubbanne ulfaadda infoormeeshinii baay'ee isin irraa arganne hawaasni keenya biyya keessa jirtan biyya alaa jirtan Istaanbul tarkii wallaansaaf meeshaa bitachuuf waan barbaadaniif rifeensaaf dubartooti waan adda addaatiif fudhatanii waan tokko yaaddeenaa kana booddee nama qabdu namni keessantu achi jira bilbila armaa gadiitiin bilbila quunnama naasofsiisa pliis akka dheengadda yeroo laayiv feesbuukiitti galchee kaase bilbila Dr. Taha feesbuukii irra kaa'e namoota baay'eetu bilbila warri kaan wooman taanee bilbiltu pliis hin bilbilinaa namoonni rakkina siireesii qabantu baay'ee jira namoota dhukkubsatan baay'ee jira namoota gargaarsa barbaadan baay'ee jira warri suna bilbilanii adaraa yeroo irraan gubina akkasumatti warri bilbiltanii oo akkamiga biyyi nagaadhaa achitti nan furattu viizaa naa ergeettanii akka qoosaatti namatti bilbiltanii namoota warra kaanitti karaa carraa cufaa jirtu waan ta'eef siires warri rakkoo qabdan warri biyya sana keessa dhaxxanii meeshaa bitachuu barbaaddan warri wallaansaaf dhaquu barbaaddan warri rifeensaaf dhaquu barbaaddan waan barbaaddaniif dhaqaa biyya sana dhaquudhaaf siiresii taatan infoormeeshinii yoo barbaaddan nama keessan qabdu achi ilma namaati namni kunis hojii mataa isaatii qaba maatii qaba saayitii 24 bilbila irra taa'uu hin danda'anii gargaarsa garuu hawaasa kana gargaarraa rakkoon tokko hin jiruu naan jedhaniin amansiiseen gaaffiif deebii gabaabduu kana qulqullina sagaleetiif viidiyoof of kalchaa kanan isiniif hidhee dhufe Dr. Taha Nasiruddiin teenyee waliin haasofne namni keenya hawaasi keenya gargaarsa barbaada namni keenya kan biyya kana dhufe akka rakkanne waliin mari'anneeti gaaffiif deebii kana kan hin godhe kana kan gooneef bizinesiidhaaf miti hawaasa ittiin gargaaruudhaaf waan qabaniin wal gargaaruun waan qabaniin wal cinaa dhaabbachuun qaroomina rabbi jaallata kanaafi Dr. Taha ulfaadu Dr. Nasiruddiin galatooma hundi keessanii viidiyoo kana amma dandeessanitti sheerii godha hawaasa biraan nu ga'a. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa guyyaa har'aa akkuma beekamu ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbate Gobana and Associates. Gorsa seeraa barbaaddu dhimma seeraa qabdu muuxannoo gabbataa waggoota 19 oliif horanneen oggaas tajaajillu gammachuun keenya guddaadha. Gobana and Associates. Balaa konkolaataa, balaa xiyyaaraa, dhimma yakka, dhimma immigireeshinii, dhimma maatii dabalatee dhimmoota seeraa kamuu irratti tajaajila ni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesota dha. Teessoon 2147 University Avenue West Suite 117 Saint Paul Minnesota.
Wajira Kenya Isadame Ballantine 15720 Brixham Hill Avenue Suite 300 Charlotte North Carolina 28277 Drutis Kota Tajajila Sinif Kenuf Opida Tajajila Siranut Kenuf Mamilton Kenya Ragada Lakof Sibil Bila 1888 Gobana 5 Lokanamo 1888 462 3625 Gobana and Associates. Gobana and Associates second Tagenya Guyara sponsor a one gutan if Kabajap Ulfina Gudasin if Kamna. How was Nikenya B America Magala Fate and Case Giratan in Masera Okabatan? Gorsa Zera Yoberbaden, Watokoni Patina, Wagakura Sagal Olive Boot and Rock and Kabu, Afan Kesan in Tajajil Argatu, Gobana and the Associate Lakopsi Bilbila Tokosa, Desa Desa Dead, Gobana 5, Yokis Tokosa Desa Desa Dead, Afurjala Masodomija di Demishan, Gobana and the Associate, Balakonkolata Balat Iara, Immamatin Imma Immigration, Yakakamifiyu, Gobana and the Associate, Balbalisa Banada. Nagat.